Okay, let us see today about pharmacokinetic parameter. Akkaataa sochii dawaan qaama keessatti taasisan kana itti safaran. The first one, bioavailability. Bioavailability jechuun hanga dawaa systemic circulation keessa dhaqeeti. Definition isaa fraction of administered dose that is absorbed from the site of administration and reach unchanged form systemic circulation. Hamma yookaan parsantii dawaa kenname keessaa kan bakkatti kennameen irraa xuuxamee osoo hin jijjiiramin systemic circulation dhaqqabeeni bioavailability jaaniin. Bioavailability kuni oraliidhaa fi IVdhaan garagara. Oral bioavailability dawaan afaaniin fudhatame tokko hangam takkaatu sistema keessa dhaqqabaa beekuudhaaf formulaan isaa area under curve oralii irra area under curve IV baay'isuu dhibbaati. Area under curve jechuun kuni isa giraafii kanarra jiru. Fakkeenyaaf sadarkaa 0 irra hoggaaniif dawaa san fudhate akkanatti oloo kaa'a. Oloo kaa'uun isaa systemic circulation keessa yeroo dhaqqabe bakka kana jira jechuu bakka giraafii mataa gubbaa kana. Kana booda gad deebi'a. Plasma concentration hamma dawaan plasma keessa hoggaa dhaqqabe akkanatti haoloo deemu san agarsiisa. Kun immoo taayimiidha inni jalaa. There is some factor which is affecting bioavailability. Hanga dawaa sistema dhaqqabu kana wantoota jijjiiranii jira. Kana keessaa tokkoffaan first pass effect. First pass effect hoggaaniif bakka san jalqaba yeroo kennamu hanga keessa dabree sistema dhaqqabu sun bioavailability san xiqqeessa. Karaa fagoo deemuunsaa. Inni lammaffaadha physico-chemical property of drug dha. Dawaa san qabiyyee fiizikaala isaatii fi keemikaala dawaa saniiti. Polarity, solubility dhaa fi particle size hammi dawaa sanii hamma bulbulamuusaa chaarjii qabaachuu fi qabaachuu dhabuunsaa hamma dawaa bakka san dhaqqabu garaagarummaatti fida. Inni biraa nature of formulation dha. Akkaataa dawaan sun itti qophaa'e. Solution is greater than suspension. Suspension is greater than tablet. Bioavailability isaa ka solution dhaatiitu irra guddaa jechuudha. Bifa dhangala'aadha. Kammoo suspension dhaatti aanaa ka tabletidha hammi plasma concentration irra dhaqu baay'ee xiqqaadha jechuudha. Asirratti maal beekuu qabdan jaa? Bio equivalence dhaa jira. Bio equivalence jechuun dawaan tokko hangi bakka san dhaqu wal qixa yeroo jaamu. Two drug formulation are bioequivalent if they show comparable bioavailability. Yoonii fi bioavailability isaanii wal kamadaalu ta'ee fi similar time yoo fudhate. Plasma concentration san dhaqqabuudhaaf yeroo wal qixa ta'etti yoo bakka san dhaqe dawaan kun wal qixaa jedhama. Inni biraa therapeutic equivalence dha. Hammi dawummaa isaa wal qixa yeroon jedhamu. Two drug formulation are therapeutically equivalent yeroon jedhamu. Dawaan tokko akkaataan inni itti qophaa'e dawaa kaanii wajjin wal qixa yeroon jedhamu. If they are pharmaceutically equivalent, doziin isaa same dosage formii ta'e hammi dozii isaa wal qixa hammi active ingredient wanni inni of keessaa qabu sun wal fakkaataa ta'ee same route administration dhaan karaa wal fakkaatuun kennamee similar clinical and safety profile yoo qabaate. Mallattoo inni namarra mul'isus hangi nageenyummaa isaatiis yoo wal qixa ta'e dawummaan diraagii kana lamaanii wal qixaa jedhama. Inni lammaffaadha wanti itti aansine ilaallu volume of distribution dha.
volume of distribution jechuun kuni kan sagantaa dabarsine keessa ilaalle hamma dawaa daddabaruuti. Inni sadaffaadhaa pilaazmaa half life dha. Faarmaakoolojii keessaa wanti barbaachiftuun isii tana. Pilaazmaa half life jechuun maal jechuudha? Time needed by the body to decrease plasma concentration of drug to it is half. Walakkaadhatti gad xiqqeessuudhaaf yeroo qaama kanatti fudhatu jechuudha. Dawaa kana hamma duraan dhiigarra jiru san gad xiqqeessuudhaaf walakkaa isaatti gad deebisuudhaaf sa'atii qaamatti fudhatu saniini half life jedhaniin. Time it take for the amounts of drug in the body to be reduced by 50%. Parsantii 50 qaama keessaa gad irrachuusaa san yeroo inni parsantii 50 qaama keessaa gad irrate saniini yeroo itti fudhate santu half life jedhama. The half life of drug is depending on clearance and volume of distribution. Waa lama irratti hundaa'a. Qaama keessaa parsantii 50 gad irrachuun dawaadha. Tokkoffaa hanga qaama keessaa bahe orgaanik garaagaraa keessaa hamma qulqullaa'ee bahee fi hamma inni qaama keessa faffaca'edha. Half life is determined length of drug effect. Half life kun ammas wanni isiin mul'iftu turtii dawaan kun dalaguudhaaf itti fudhatu san barsiisa. Fakkeenyaaf dawaan gariin guyyatti yeroo 2 fudhatama. Kun ammoo yeroo 3. Wanti kana garagara godhu hamma inni qaama keessa turuutu garagara waan ta'eef half life jechuun kana. According to plasma level curve yoonii fi giraafii kanaan mul'ifnu hangi plasma level irra dhabu jalqaba onset of action dhaa jira jalqaba yeroo inni dalagaa isaa eegalu. Dalagaa isaa kana yeroo eegalu fi as jidduu maaltu jira duration of action dhaa jira. Hanga inni yerootti dalagaa jalqaba ni kennine yeroo inni dalagaatti eegalu duration of action jedhaniin. Karviin tun akkana ol kaateeti maximum concentration dha qaba. Oloo bakka hanga inni deemuu danda'u jechuudha. Sa'atii minimum toxic concentration dha. Oloon suni hanga inni summiin taanetti. Yeroo bakka san dhaqqabe kana booda gadoo deebi'a. Minimum effective concentration jedhaniin akkana yeroo gadoo deebi'a. Yeroo inni gadoo deebi'e walakkaa kanarratti half life kan jedhaniin. Parsantii 50 kanaa gadi elimination time yeroo inni qaama keessaa itti bahu. Kanaaf half life jechuun hamma dawaan turtii qaama keessa ture itti bahu sani. Walakkaa parsantii 50 yeroo inni qaama keessaa gad irrate sani. Multiple dose dhaa jira. Amma multiple dose jechuun doozii hedduu jechuudha. Some drug may be used clinically on single dose basis. Dawaaleen hammi tokko dawummaadhaaf doozuma takka qofa kennamuu jira. Garuu most drug are administered continually over a period of time. Itti fufinsaan fudhatama dawaaleen gariin. When drug is administered regular dosing interval yeroo wal fakkaataa keessatti waggaa dawaa kana fudhanne takka oraalii haa ta'u yookaan IV dhaan haa ta'u the drug is accumulated in the body. Dawaan kun qaama kana keessa walitti qabameeti the serum concentration will rise. Hangi dhiiga keessa jiru kun ol ka'aa deema. Until steady state condition have been reached. Hanga bakka irra turuu danda'u san dhaqqabutti. Fakkeenyaaf giraafii kana yoo ilaalle CSS kun steady state concentration jechuudha. Hanga inni qabatee wili irra turu. Jalqaba ni kennineef parsantii 50 gaheeti gad deebi'e. Ammas doozii biraa hoggaa fudhate parsantii 75 gaheeti gad deebi'e. Amma sadaffaa hoggaa fudhate 87 dha. 93 jechaati wilii steady state jechuun isa sarara diimaa qabu kana asirra tura jechuudha. Hanga isii san fudhatee fixutti. Proportional with infusion rate or when infusion rate is doubled, the CSS is doubled. Reetiin duraan itti kennaa ture sun yoggaa dachaa goone
hangi bakka sanirra turulleen dachaa ta'a jechuudha. Time profiling dawaadhaa akkana. Steady state concentration jechuun steady states occur when amount of drug administered is equal to amount of drug eliminated in the same period. Jechuun hanga dawaa kennamee sanii fi dawaan qaama keessaa yeroo wal fakkaataa sanitti bahe yoonii fi wal qixa ta'e steady state jedhaniin bakka gad deebi'uu hin dandeenye irra dhaqqabe jechuudha. Time required to reach steady state concentration saniini steady state jedhaniin. After first half life yeroonii fi jalqaba half life isaa ka jalqabaa san xumure the drug concentration in percentii 50 hafeeti 50 baha. Second half life irratti drug concentration in percentii 75. Third half life irratti drug concentration in 87. Afuraffaa irratti drug concentration in 93 ta'a. Kana booda asirra ture jechuu 93 kanarratti hanga inni dawaa kana dhiisutti. Loading dosii wal qixa ta'a. Volume of distribution baay'isuu concentration state kana. Hangi nuti irra dhaabbannee kenninu hanga bakka sanirra nu turuu danda'u sun. Drug reach steady state in about 4 to 5 half life jechuudha. Marsaa 4-5 eega dabree booda steady state barbaannu sanirra nu dhaqqaba jechuudha. Malee dawuma tokkichuma jalqaba fudhanne kanaan bakka sanirra nu dhaqqaba. Inni afuraffaadhaa clearanceedha. Clearance jechuun hamma dawaa bahuuti. Hamma qulqullaa'ee bahu. Volume of plasma which drug is completely cleared per unit time. ml hanga bahu jechuudha minititti. Kana jechuun clearance orgaanii hundaa wal qixa ta'a. Blood flow in the organ baay'isuu extraction rateedha. Extraction ratein clearance kan veiniidha hunda jechuudha. Ka hepatikiidha, ka reenaaliidha, ka pulmonariidha, kan karaa biraatiin bahu hunda walitti daballeeti clearanceen dawaadhaa tootaaliin isaa akkasitti shalagama. Ka tiruudhaan bahu, fincaanii wajji bahu, hafuuraa wajji bahu hunda walitti daballeeti clearanceen akkasitti shalagama. Inni shanaffaadhaa eliminationidha. Kan sochii isaa xumuree guutuu guututti hoggaa sochii isaa dhaabu. Eliminationiin zero orderiidhaa fi first order eliminationiidhaan jira. Baay'isee Definition isaa zero order elimination jechuun elimination of drug which is independently of drug concentration. For example, miligiraama takka tuqaa lamaatu every houriidhatti bahaa. Kun amma of dandahee kan dawaan kun itti bahu saniin zero order jedhaniin. First orderiin ammoo which is dependently of drug concentration. Concentrationii dawaa sana irratti hundaa'u cimina dawaa saniitti. Fakkeenyaaf increase drug concentration lead to increase rate of drug elimination. Yoo ciminni dawaa kanaa dabale hangi bahullee ni dabala jechuudha. Elimination rate yoo laalle hamma dawaa bahuu yoo laalle reetiin isaa zero order jalatti elimination rate saturate with higher drug concentration. Yoonii fi dawaan kun drug concentration kun high tahee elimination rate isaa guddaadha. Garuu first order irratti proportionally drug concentration jalatti hidha. Karbii isaa kana yoo laalle kan jalqabaa kun lineaariidha akkana gadoo deema. Kun ammoo karbii tahaa deema. Inni xumurarra jiru sun ammoo akkana gabbu'aa achi bu'aa adeemu kuni ka jalqabaa kanaa wajjiin wal fakkaataadha. Lineaarii kana. Kun egaa shalaga isaati. Isa kanarraa wanni sii galuu qabu maali? Karbiin isaa kun. Inni
liiniyaariidhaa fi exponential decaying kuni qaama keessatti hafaa deema. Sun ammoo guutumaa guutuutti bahaa deema jechuudha. Inni liiniyaariidhaa kun. Termiin liiniyaar jettu kuni saatureeshinii isa kan agarsiisa. A few substances are eliminated by zero order elimination kinetics. Irra hedduun dhangala'aadha. Irra hedduun wantoota daawaa wajjin fudhatamanii zero orderii kanaan bahan. Kun ammoo 95% of drug in use at therapeutic concentration are eliminated by first order. Fiiwiin yeroo jennu parsantii 5 gadi warreen karaa kanaan bahan. Parsantii 95 first order kanaan bahan. Fakkeenyi isaa yoo ilaalle fakkeenyi isaa itaanoolii faan feenitooyin saalisaayileet oomipiraazool warreen akkanaa kuni zero orderiidhaan warreen bahu. Dawaaleen hafan ammoo irra caalatti first order eliminationii kanaan bahan. Wanti itti aansinee ilaallu faarmaakoodaaynamiksiidha. Faarmaakookaaynetiksii finne. Faarmaakoodaaynamiksii jechuun effect of drug on body jechuudha. Mechanism of action kan jedhaniin akkaataa dawaan kun itti dalagu. Dawaan kun qaama kana akkam godha. Effects of drug on bodyidhaani faarmaakoodaaynamiksii jedhaniin. Daaynamiksii jechuun jijjiiruu jechuudha. Faarmaakoo jechuun dawaa jechuudha. Qaama kanarraa dawaan eessa jijjiiraadha. Mostly drugs exert their effect by interacting with receptor. Dawaan irra caalaani kan bu'aa fidu takka beneficiaalii ta'uu danda'a yookaan harmfulii ta'uu danda'a. Dhiibbaa kan inni fidu receptoroota wajjin walitti dhufuudhaan. Amma receptara jechuun waan bakka dawaan sun seenuu qabu jechuudha. Bakka dawaan sun dhufee seenuu qabdi receptara jechuun waan akkasii adda taasisan. Drug interact with receptor to form drug receptor complex. Dawaan kun receptara sanii wajjin wal gituu qaba. Receptara san keessa seenuu danda'uu qaba. Fakkeenyaaf qulfiidhaa fi furtuu jechuudha. Akka furtuun qulfii keessa seentu sanitti. Drug receptor interaction walitti dhufeenyi dawaadhaa fi receptoroota isaa kun. Drug plus receptoriin yookaan walitti dhufe drug receptor complexii uumu. Receptora jechuun kun maali duuba hiikkaan isaa waan akkamii? What is receptor? Receptor jechuun it is biological molecule. Molecuulota wantoota lubbuu qaban keessa jiranii which drug is bind and produce response. Kan dawaan kun itti maxxanii deebisa ittiin kennu saniin receptara jedhaniin baadhattoota yookaan waan fuudhee deema. Drug or any substance activate or inactivate receptor is called ligand jedhaniin. Dawaa yookaan wantummaan fedhee haa ta'u kan receptoroota kan kakaasuu danda'u yookaan immoo akka kakaane dhorkuu danda'uun ligendii jedhaniin. Drug receptor complexes initiate alteration in biochemical. Yeroon dawaadhaa fi receptoroonni kun walitti dhufanii takka activate wal godhan jijjiiramoota dhufa. Biological responsiidhaan dhufa jechuudha. Jijjiiramoota keemikaalaa dhufa. Akka yookaan immoo sochiilee qaama keessatti seelii keessatti taasifamtu kanaatiitu jijjiiramni irra dhufa. Maal jedhaniin adeemsa kanaan? Piroosesiin kun signal transduction jedhaniin. Signal transduction jechuun bilii mallattoo agarsiisuu jechuudha. Wal nyaatanii jiraachuusan, walitti dhufanii jiraachuusan. Amma suuraa gamanaa kanarra maaltu si mul'ata? Receptaraa fi dawaan yeroo walitti dhufe receptarri kun dawaa kanaan activate tahee jira. Kana booda biological responsiidhaan dhufa qaamarratti deebisa agarsiisa. Adeemsa kanaan signal transduction jedhaniin. Drug acts as signal and the receptor acts as signal detector. Dawaan kun
akka mallattooti, akka waan mallattootti fayyada. Riseeptarri isaanii immoo waan mallattoo inni itti kenne tana irraa deebisu. Deebisaa irraa kennuuf. Fakkeenyaaf dawaan kuni akka furtuuti. Riseeptarri isaanii immoo akka qulfiiti jechuudha. Second messenger ergaan lammaffaadha. Yookaan immoo effector moleculiin moleculoonni dhiibbaan irra dhufuu dandeessu. Parties of cascade of event that translate against binding into cellular response. Deebisaa kanarraa olii deebisaa biraa kenna. Riseeptarri kun gosoota qaba. Major class of receptorii jira. Riseeptarri qaama namaa keessa jiru gosa afurii jira. Inni tokkoffaa legend jaaniin. Legend gated ion channel bakka keessa seenan ka qabu. Ka biraa G protein jaaniin. G protein coupled receptor yookaan immoo GPCR jaaniin. Inni sadaffaa intracellular receptor jaaniin. Inni afuraffaa enzyme linked receptor jaaniin tokko tokkoon laalla. Fakkeenyaaf legend gated ion channel kan jaaniin kan hulaa qabu jechuudha. Amma cholinergic nicotinic receptor receptoroota cholinergikiidhaatiif hulaa kana laale. Geetii qaba jechuun hulaa ittiin bahuu qaba. Amma jalqaba extracellular fluid kana jala bakki kun saayitosoolii keessa. Hulaan tun cufaadha. Legendiin kun yeroo dhufe hulaan tun ni banamti jechuudha. Akka hulaan tun banamtu taasise. Change in electrical property of cell jijjiire jechuudha. Hulaa tanaan gasseenee. Kana ka gamanaa kana yoo ilaalte dopamine 3 receptoriin kun GPCR structureidha. GPCR jechuun G protein coupled receptor. Jalqaba achi gubbaarra dhufeeti kana booda gasseenii as keessa deeme jechuudha. G proteiniin kun. Inni gamanaan jiru kun G proteiniin kun hulaan tuni cufaadha. Yeroo jalqaba dhufu. Receptorri isaa isa kana. Kana booda garam naanna'ee gaditti lammaffaa irratti GDP'n kun asiin gad deema kun ol deebi'a. San booda hulaan gamanaa tuni banaa taate. Ion is move in or out of cell. Iononni seelii tana keessa ni bahanii akkasumas ni seenan jechuudha. Alpha and beta adrenal receptoriin fakkeenya kana fa'aa hordofan. Inni sadaffaadhaa intracellular kan jaaniin seelii tana keessa qabee deemaan. Jalqabaas gamana cytoplasmic receptorii jira. Banaa xiqqishoo haa qabu kana. Kana booda yeroo dawaan dhufee bakka kana keessa gasseeni asiin seelii tana keessa gabbu'eeti hormonal receptor complex fida. Kana booda seelii as keessatti messenger RNA ni jira. DNA ni jira, nucleus ni jirti. Hormone responsiin bakka kana gaggeeffama jechuudha. Intracellular jaaniin kana. Warreen akkanaa kun fakkeenyi isaa steroid receptor fa'a. Akka waliigalaatti receptor jechuun waa keessa dawaa san fuudhee bakka silaa inni barbaadu saniin ga'u sanii receptor jaaniin gabaabsite. Gosti afuraffaadhaan enzyme linkedidha. Enzyme linked receptor kan jaaniin enzymiidhaan wajjin walitti hidha jechuudha. Jalqaba waan akka mukaa tanaatiitu jira. Kun amma tyrosine kinase domain jaaniin. Inni kun yeroo kanatti taa'u inactivateidha. Hin sochiin qabu. Yeroo inni mataa kana gubbaarra dhufee signaaliin mataa kanarra yeroo taa'e jala kanaan maaltu dhufee stimulate godhee jira. Vibration fidee jira jechuudha. Kana booda inni activate yeroo ta'e receptor tyrosine kinase kun activate ta'uu agarsiisa. Kana booda signaaliin kun gamanaas ni deema, gamanaas ni deema jechuudha. Atuma gubbaarra inni dhufuu saniin fakkeenyi kanaa insulin receptor fa'a.
G protein coupled receptor kan jedhanii suni GPCR suni also known as 7 transmissible domain jedhaniin yeroo torba akkanatti seelii tana keessa ol seenee gabbaha jechuu seelii keessa 7 transmembrane domain wanni jedhaniif. Asirra wanni ati laaltu agonistiidhaafi jala kanaan G proteiniin asiin jira. Receptorri kan dawaa sana akkana qabatee taa'uun ni jira. Seelii tana keessa ergaan lammaffaadhaa walii sakandii meseenjeriin asirraa kaati. G proteinii kanarra. Ergaan lammaffaa asiin dhuftee yeroo torba seelii tana gaseenee ol baha jechuudha. It is heptahelical receptor. Heptahelical jechuun kun yeroo 6 mammarama jechuudha. Serpentine receptor fi G protein link receptor jedhaniin maqaan hundinuu kanuma isaati. GPCR kana. Definition isaa integral membrane protein with 7 membrane spanning helix. Maramara abbaa torba qaba. Torban tuni seelii tana keessa gaseenaati ol baati jechuudha. Akkanatti bifa zigzaagaa qabdi. Upon binding to ligand. Ligandii sanii wajjin walii hidhaa qabdi. Kana booda activate second messenger. Ergaa lammaffaadhaa san kakaafteeti alternate cell activity sochiin seeliidhaa sun achii booda jijjiiramti. Structuring isaa extracellular domain of this receptor is contained ligand binding area. Bakka dawaan sun irra maxxanu qabdi. Inni gara alaatiin jiru sun. Intracellular domain ammoo when activated with G protein and the effector molecule. Inni karaa keessaatiin jiru effectoriidhaan wajjin walitti hidha. Inni gara keessaatiin jiru sun. Secondary messenger systemiin ergaan lammaffaa achirraa akkamitti dabarti. Definition isaa intracellular signaling molecules released by cell. Seeliidhaan gallakkifamti. Ergaan lammaffaadha. To trigger physiological changes. Jijjiirama seelirra dhufu jiru kana dhorkuudhaa fi ergaan lammaffaa gallakkifamti. Fakkeenyaaf cyclic AMP, GMP, inositol triphosphate, dicycloglycerol fi calcium waa hedduu jira gaa transmittera. Main typein isa kana gosoota G proteinii gosa hedduu jira. Seelii keessa GSC jira, GI jira, GQ jira. GSC'n wanni inni kakaasu activate adenylase cyclase. Dalagaan isaa cyclic adenosine monophosphate kana increase godhee calcium channel banu. Calcium channel yeroo bane calcium influx from sacroplasmic reticulum'itti dabaluudha. Hedduminaan calciumii gara seelii saniitti yaa'u heddummeessee contractionii fida. Beta 1 and beta 2 adrenal receptoriin karaan isaan deeman isaan kana. Wanni isaan proteinii isaan kakaasan G proteinii keessaa GSC kana. GI ammoo G inhibitoridha. Inhibit adenylate cyclase and decrease cyclic adenosine monophosphate jechuudha. Camp jechuun kun. Kana booda decrease calciumii duraan influx ta'aa ture san gad xiqqeessaniiti. Kana booda contractionii san dhaaban jechuudha. Fakkeenya kana alpha-2 adrenal receptoriidha. Amma wanni hangammaa dubbachuu jirru G proteiniin kun jalqaba norepinephrine is bind to receptor. Isa akka kubbaa kana norepinephrine kubbaa blue colorii qabu kana. Receptorri isaa isa kana maxxana. Isa kanatti eega maxxanee booda G proteiniin kun
gara keessaatiin alfaa fi beettaa fi gaamaa qaba. G protein subunities dissociate adda babaha walii. Alfaan kun gadhiiseeti deemee eessa dhufa? Gamana dhufa. Inni as hin jiru kun adenylate cyclase jedhaniini. Alfaan kun yeroo as dhufe cyclic AMP kana release godha. Inni kun yeroo release ta'e duraan protein kinase inactivate dha. Inni kun release taanaan protein kinase activate ta'a. Yeroo activate ta'e asiin calcium channel dha inni gamanaa kun. Calcium channel kana ni bana. Calcium channel kun yeroo baname sambooda plasma membrane isa gamanaan jiru kana walii calciumiin asiin ol yaa'a jechuudha. Contraction inni dhufaa jechuudha. Bakka meeqaan marsaa meeqa qaba inni kuni hexahelical kan jedhaniin mammaramaa isiidhaa tana. Mammaramaa harma gubbaa jirtu tanaan alpha helical jedhaniin. GQ'n ammas gosa biraati. G proteinii keessa stimulatoriidha kunis. Kunis kakakaasu. Kuni wanni inni activate godhu phospholipaseedha. Phospholipasiin kun activate taanaan sana booda brick phosphosinosyl biphosphate into inositol triphosphate itti jijjiireeti. Kana booda IP3 kanaatu calcium influx dabala. Kunis xumurarra wanni inni godhu contractionidha. GPCR'n kun isa asiin jiru kana. Wanni dalagaan isa kanaa soodiyemiidhaa fi kaalshiyam chaanaalii kana banuudha xumurarratti. Yeroonii fi kaalshiyamiin as keessaa oloo bahee soodiyemiin ni seena. Xumurarra maaltu dhufa? Soodiyemiin asiin seene kun ni baha, kaalshiyamiin ammaas ni seena. Contractioniidhaa fi relaxationii haala kanaan dalagan. Ligand receptor intersectioniin akkami? Lock and key theory amma kun qulfiidhaa fi furtuudha theooriin isaanii. Ligand yeroo jennuun hiikkaan isaa reefu maal jenneen? Any substance can interact with receptor jenna. Waanuma receptoraa wajjin wal qabachuu dandaya, wal banuu dandayaatiin ligand jenna. Taayipiin ligandiidha. Ligandiin agonistiidhaa fi antaagonistii qaba. Ligand has affinity and active receptor, we call it agonist. Kan dandeettii isa kana kakaasuu danda'uudha qabuun agonistii jennaan. Kan immoo affinity qabaatee receptora san kakaasuu hin dandeenye akkan kakaane dhorku antaagonistii jedhaniin faallaasaa jechuudha. Amma agonistii jechuun isa gamanaan jiru kana ni kakaasa stimulate godhee jira. Isii tana gaxuruudha. Yeroo inni kun kaka'e seelii jalaa tanarratti effektii dhufa. Kun ammoo inni antagonistiidha receptora kanaan wajjin wal qabate garuu effektii hin finne. Akka effektiin hin dhufne godha. Agonistii jechuun dalagaa sana itti caalsisuu jechuu irra dabalu. Antaagonistii jechuun ammoo faallaasiisanii dalagsiisuu jechuudha. Inni itti aansinee ilaallu dose response curve. Doozii kennite takkaaf deebisaa qaamni kennuuf. Percentage of maximal effectidha. Kan kanatti oloo jiru kun. Kuni diraagiidha. Inni jalarraan jiru kun. Akka fakkeenyaatti dawaan tokko inni kalara keelloo qabu diraag A jennuuni. Inni kalara diimaa qabu kun diraag type A haa jennuuni. Biological effectiin isaa garagara. Emax jechuun kun maximal effect that produced by lowest dose drug. Dawaa kana giraamarraa xiqqaadhaa yeroo kennine effektii inni kun buusu saniini Emax jedhama. Dawaan kun fakkeenyaaf miligiraama 100 yoo jenne dooziinsa. Miligiraama 50 yoo kennine hanga inni jijjiirama inni fiduu danda'u saniin Emax jedhaniin. EC50 ka jedhaniin kun ammoo
concentration of drug producing 50% of maximal effect. Concentration dawaa parsantii 50 isa bu'aa silaa nuti ol aanaa barbaannu sanirraa parsantii 50 hanga nu buusuu danda'u. Kana wanni fayyadamnuufi EC15 kun potensii isaa cimina dawaa kanaa madaaluudhaaf. Parsantii 50 dawaa kanarraa hangam takkaan nuuf fida. Waan potensii iyyuu ni ilaalla. Potensii jechuun cimina jechuudha. Measure of amounts of drug necessary to produce effect of given magnitude. Hamma kenname kanarratti hanga dawaa barbaachisuuti effectii nuti nu barbaadamu san nuuf fiduudhaaf. Amma akka suuraa kanarratti arginutti dawaa kamtu irra potentiidha yoo nuun jaan drug A'n kun B kanarra more potentiidha. Irraa ol jira. Because lesser amounts of drug A is needed jechuudha. Dawaa kana amma hammuma xiqqaan barbaachisa jechuudha. Dhugaanii fi B kanaa wajjin ilaallu. 50% effectii isaa kana walakkaa kanuu fidu miligiraama uuma xiqqoodha. Potensii kanarratti hundaa'aniiti miligiraama dawaadhaa murteessan jechuudha. Dawaan kun maximum doziin isaa namni tokko sa'aatii 24 keessatti miligiraama hanganaa ol fudhachuu hin qabu. Hangana fudhachuu qaban kan irratti hundaa'anii murteessan potensii kana. Dawaan EC50 kana xiqqaa qabu potensiin isaa guddaadha jechuudha. Ciminni isaa ol ka'aadha jechuudha. Inni lammaffaadhaa efficacy'dha. Efficacy jechuun magnitude of response drug causes when interacting with receptor. Amma efficacy jechuun hanga dawaan tokko yeroo receptoraa wajjin waliin dhufe dafee deebisaa kennuuti. Suuraa kanarratti drug A kanaatu drug B irra potentiidha jenne irra cima jenne. Garuu efficacy'n isaanii wal fakkaataadha. Gabateen isaanii karaan xiyyaan isaanii deemu kun waluma fakkaataadha. Garuu drug C isa yoo ilaalte efficacy'n isaa loweridha. Irra xiqqaadha jechuudha. Jechuun irraa gadi dhaabbata jechuudha. Dawaan drug C sun bakki inni itti labbaa deebi'u parsantii 50 irratti. Biological effect isaa 50 irratti labbaa kan inni deebi'e. A'dhaa fi B'n ammoo wal fakkaataadha jechuudha. Efficacy jechuun akkana. Inni biraa types of agonistidha. Amma egaa agonistii dubbanne gosoota isaatiis beekuu qabna. Agonistii jechuun dawaalee walqixa receptara san stimulate godhu saniin agonistii jenneen. Stimulate godhee effectii kan fiduu danda'u. Agonistiin fuulidhaa fi partial jaamti. Full agonistii jechuun mimic godhuu kan danda'u jechuudha. Si'eessuu kan danda'u sanii guutumaa guututti full agonistii jaaniin. If drug is bind to receptor, yoonii fi dawaan tokko receptara isaatti maxxanee maximum response deebisaa ol aanaa that mimic response to endogenous ligand ligandii uumamaan jiru san kakaasuu kan danda'u yoo ta'e full agonist jaaniin. Fakkeenyaaf dawaa phenylephrine yoo fudhanne full agonist at alpha 1 adrenoreceptor. Adrenoreceptor irratti guutuu kakaasuu danda'a. Sababni isaa because it produces same Emax as those endogenous ligand norepinephrine. Akkuma inni uumamaan jiru norepinephrine kakaasuu danda'u sani phenylephrine kunis kakaasuu danda'a. Kanaafuu full agonistiidha jennaan. Partial kan jaaniinu. Partialiin responsii guutuu miti. Hamma tokko kakaasuu danda'a. Amma giraafii kanarra waa sadii mul'ata. Inni sarara diimaadhaa kun full agonistiidha jechuudha.
akkuma uumamaan isa keessa jiru sanitti kakaasuu danda'a. Kan walakkaarra jiru kun ammoo parshaaliidha. Kun inversiidha. Kan inversii san ni ilaalla. Inni parshaaliidhaa maal jenne? Hammatu walakkaa tokko jenne. Parshaal agonistii jenne. Fakkeenyaaf aripiprazol yoo fudhannee antisaayikootik diraagiidha. Parshaal agonistii at dopaamin riseeptar. Parshaal agonistiidha qaba. Riseeptaroota jiran keessaa dopaamin irratti. Partial agonist yeroo jennu may have affinity that is greater than or less than or equivalent to that of full agonist. Receptor saniitu humniti isaa takka irra jabdu yookaan immoo isa sanii wajjin wal qixa yookaan immoo irraa gadi. Where receptor is exposed to both partial agonist and the full agonist, the partial agonist may act as antagonist to full agonist. Jecha kana qalbeeffadhu. Receptorri tokko yeroonii fi dawaalee parshaalii isa kakaasuu danda'aniif guutuutti isa kakaasuu danda'aniif yeroo takkatti saaxilame. Yoo yeroo takka dawaan sun lamaan itti kenname inni full agonistiidha dalagaa isaanii dalaga. Inni parshaaliidha garuu antagonistiidha ta'a. Faallaa isa sanitti ta'a jechuudha. Faallaa dalaga. Gosa agonistiidha kan isaanii sadaffaadha inversii. Kuni faallaa. Jechuun produce response below baseline in absence of drug. Yeroo dawaan sun hin jirre yoo safarre receptorri kun sarara kanarra hin jiru. Achii gad buusa. Akka muka hedduu nama baadhachuu hin dandeenyetti nama rarra'ee jechuudha. Ifii gad oofeeti inversii godhe. Decrease number of activated receptor. Lakkoofsa receptor duraan kaka'ee jiru sanuu gad xiqqeessa. Spare receptor in some receptor system. For example, acetylcholine at neuromuscular junction. Neuromuscular junction jechuun bakka neurooniidhaa fi maseliin itti walitti dhufan sanirra receptoroota jiru. Receptoroota maashaa lallaafaa keessa jiran. Agonists are able to elicit maximal response at very low level. Receptoroota kana sadarkaa gadaanaan illeedhaan kakaasuu ni danda'a. Kana jechuun spare receptoriin yookaan receptor reserviin ka biraa jechuun ka dabalataan bakka san jiru itti fayyadamuu danda'an jechuudha. Warreen spare receptor jechuun ka tirfiidhaan cinaa jiru jira. Receptoroota isaan kana gargaaran. Amma agonistii jechuun maal jenne? Warreen risponsii silaa uumamaan jiru san dalagan walqixa kakaasuu kan danda'an takka immoo walakkaa yookaan immoo faallaa kan godhuu danda'an jenna. Antaagonistii jechuun bilookara jechuudha. Dhoorkaa jechuudha. Warreen isa kan akka maddini dhoorku akka kahaani dhoorku jechuudha. Bilookarri kun gosa lamaa jira. Kompetitiiviidhaa fi nan kompetitiiviidhaa jira. Kompetitiiv jechuun kan isaa wajjin wal dorgomu jechuudha. Wajjin wal dorgomeeti dura kutee isa ala dhoorka jechuudha. Competed with agonist or receptor. Receptora san kakaasuu danda'u san sanii wajjin wal dorgomeeti displaced by increased dose of agonist. Hanga dooziidhaa kana bakkarraa ofii bakka san qabata. Parallel shift to right in the curve. Amma diraa kompetitiiviin isa gara mirgaatiin jiru kana suuraa gadii tanarra ilaali. Diraa concentration. Potensiin isaa gad xiqqaata jechuudha. Isa silaa dalaguu hin teenye santu hadhoorku santu dura bakka qabate. Ha dalagu bakka ittiin dalaguu dhabe. Same efficacy
same Emax. Humniti isaatis wal qixa. Hangi inni riseeptara san silaa qabachuu danda'ullee wal qixa. Fakkeenyi dawaa kanaa atropiniin muscarinic acetylcholine receptor irratti atropiniin fi dawaaleen biraa akkanatti kompetitiiviidha. Dawaan yeroo kophaa kennamuu fi yeroo kompetitiiviidha wajjin kennamu akkana wal godha. Non competitive kan jedhaniin ammoo not displaced. Kuni dura bakka hin qabatu. Garuu maal godha? Act on different site of receptor. Receptara kanarraa bakka biraa irratti dalagamu. Isaan kun gosa lamaa jira. Reversibiliidhaa fi irreversibiliidhaa jira. Jechuun enzaayimoota silaa akka dalagaan tuni karatti dhaabbattu godhan faadha akka isaan kun maddan taasisan. Bind reversibly and bind irreversibly jedhaniin. Warreen bilookara ta'an kun keessa gariin summii fa'a. Orgaanofosfeetiin faan jala jira. Short actingidhaa fi long actingidhaa jira isaan kun. Short actingiin yerumaaf dhorkaniiti achi booda namtichi receptor isaa deebi'ee dalaguu danda'a. Warreen long actingidhaa immoo takka bakka san qabannaan gadi hin dhiisaniif. Kana bal'inaan nervous system jala ilaalla. Regulation of receptor. Receptorri kun akkamitti tasgabbaa'ee deema? Continuous stimulation of receptor with agonist. Waliif fufaadhaan receptorri yooniif warreen agonistii yookaan immoo isaan kana jajjabeessanii yoo waliif fufaan kaka'u taate decrease number of receptor and decrease sensitivity down regulation. Lakkoofsa receptoroota kanaas gad xiqqeessaniiti hamma silaa kaka'uu isaanii tanallee gad xiqqeessan wajji waan wal baruuf jechuudha. Kana booda regulation isaa gad bu'a. To'atamuu hin danda'u. Continuous blocking of receptor with antagonist. Waliif fufaadhaan faallaa receptara kanaatiin yoo cufamee yeroo hedduu cufamu taate increase number of receptor, increase sensitivity, up regulation. Lakkoofsi receptoraatis ni dabala. Hammi kaka'uu isaanillee ni dabala. Kanaafuu haala kanaanii receptorri tokko to'atama jechuudha. Waggaa kun cufame kabiraatu uumama. Waggaa kun cufame kabiraa uumama jechuudha. Increase number of receptor jechuudha. Inni biraa dooziidha. Doozii jechuun maali? Magaa dawaa eegaluu yeroo deemtu dooziin jiraachuu qaba. Doozii jechuun quantity of medicine prescribed to be taken at one time. Hamma dawaa ajajamuuti. Hamma dawaa barreeffamuu kan yeroo takka fudhatamu. Yeroo takkatti hangana fudhadhu kan jaamu saniin doozii jedhama. Dooziin tuni gosa qabdi. Types of dosing therapeutic doziidhaa jira. Tokkoffaa therapeutic dose jechuun average of dose that produce therapeutic effect. Jiddu galeessa hamma doozii dawummaa san fidduu effecti dawaadhaa san amma dawaa sii ta'uu san kan fidu saniini therapeutic dose jedhaniin. Maximum tolerated doziidhaa jira. Maximum tolerated dose jechuun hamma dawaa olaanaa largest dose of drug that can be taken safely osoo humnaa nama hin goone fudhatamuu danda'u. Yoo guddate dawaa kana sa'aatii 24 keessatti hangana fudhadhu kan jedhan. Kan biraa initial doziidhaa jira. Initial doziin kan jalqabaa jechuudha. Dose used at start of treatment. Eegala wal'aansaatiif doozii fudhatan sana. Isa kana jalqabsiisuudhaaf jalqaba asirraa ka'uu hajaamu sana. Maintenance doziidhaa jira. Maintenance dose jechuun doozicha irra tursiisan. Dose required to be maintain therapeutic effect.
dahummaa san fiduudhaaf isteetii san pilaazmaa levelii sadarkaa walqixaa sanirra fiduudhaaf doozii bakka sanirra tursiisan hangana haa fudhatu jaansan. Leetaal dooziidhaa jira. Takka immoo feetaal doozii kan nama ajjeeftu jechuudha. The dose that produce death. Hamma doozii yoo fudhatan nama ajjeesuu dandeessu. Doozii bifa shanan kanaan adda qoonnaa. Kan biraa therapeutic indexidha. Therapeutic index jechuun agarsiiftuu wal'aansaa jechuudha. TI jaaniin. Therapeutic indexiin measure of drug safety dha. Dawaan kun nama ajjeesamu. Dawaadhamu. Hangam takkaatiitu nama naman guunee hangam takkaa summiidha. San kan ittiin safaraniitu therapeutic index jaaniin. Definition isaa ratio of the dose that produce toxicity in the half population to the dose that produce clinically desired or effective response in the half population. Ratio hamma dawaa summummaa fiduu danda'u kan wal'aansaaf itti fayyadamanii. Fakkeenyaaf isa kana yeroo shalaynu maalii fi maal waliifirra isa doozii laarji doozii sanii effekti doozii sanii hirra. Yooniif therapeutic indexiin kun ol ka'aa taate drug safety ol ka'aadhaa jechuudha. Dawaan therapeutic indexiin isaa guddaadha, safety isaa guddaadha jechuudha. Therapeutic effectiidhaaf fakkeenyaaf dawaa tokko fudhattee bakki silaa inni therapeutic effectiitti fidu miligiraama 50 irratti yoo ta'e miligiraama 50 kanarratti isa yoo fudhatte summii yoo asitti hafu taate toxic effectii therapeutic indexiin isa kanaa summummaa keessa jira, safety isaa gad bu'aadhaa jechuudha. Therapeutic indexiin akka waliigalaatti those which most of population is respond jechuudha. Hamma qaamni namaa tokko deebisaa kennuufii danda'u osoo summii namarratti hin taane osoo nama hin ajjeefne jechuudha. Toxicity isaa fi effectiveness isaa waliif hirreeti. Lethal doozii eeruu effective doozii isa waliif hirreeti. Standard margin of safety dha. Bakka inni itti dhaabbatu. Ratio of dosage required to kill 1% of population compared to dosage that is effective 99% of population. Parsantii 99 nama 99 irratti effektiivii tahee parsantii takka hanga nama ajjeesu jechuun bakka inni kun xumurarra dhaabbachuu qabu jechuudha. Doozii dawaan kun miligiraama inni irra dhaabbachuu qabu 500 jechuudhaaf 500 fi takka yoo goote nama ajjeesuu danda'a jechuudha. Standard margin of safety jechuun akkana. Standard margin of safety parsantii takka kan inni bakka inni itti nama ajjeesu fi parsantii 99 kan inni effektiiviidhaa kana waliif hirreeti. Higher margin safety better and safer. Dawaaleen margin safety kana ol aanaa qaban bakka hunda fudhatamuu danda'an. Fakkeenyaaf dawaalee yeroo ulfaa fudhatamanii jira kan toxicity hin qabne. Kun ammoo dawaalee yoo xiqqeeshuma fudhatte namatti summaa'anii nama ajjeesuu danda'anii jira. Factor affecting dosage and the action of drug. Wantoota hamma dawaadhaa kanaa fi akkaataa dawaan itti dalagu kana jijjiiruu danda'an. Keessaa tokko age, umrii, weight, body surface area, ulfaatina qaama nama tokko. Adultiin jechuun namoonni amata 20 irraa hanga 60 jidduu jira. Doozii isaaniitii fi warreen kiiloon isaanii 70 fi achii gad jiran
Elderly require small dose. Manguddoon doozii xiqqaa barbaaddi. Maaliif sababni isaa? Due to decrease renal excretion and decrease hepatic metabolism. Hangi kaleen isaanii qulqulleessitee ala baaftu waan irratuufi. Akkasumas hangi tiruu keessatti metaboolizimii geggeessu waan xiqqaatuuf sababa manguddummaatiif. Kanaaf dooziin isaanii xiqqaachuu qabu. Ijoolleen children require small dose. Doozii xiqqaa barbaaddi. Sababni isaa due to immature kidney. Kaleen isaanii sirriitti waan bakka hin ga'inii fi hin bilchaatinii fi tiruun isaaniitis akkasuma decrease plasma protein. Plasma protein isaaniillee xiqqaa waan ta'eef. Amma egaa calculationidhaan jira. Calculation of child and infant dose from adult dose. Adult dose irraa akkamitti infant dose akkamitti barbaanna? Formulaadhaan jira. Youngest formula jaaniini adult dose baay'isuu age in year hiruu age plus 12. Fakkeenyaaf yoonii fi adult dose dawaa tokkoo namni tokko 500 miligiraama fudhata yoo jenne umriin mucaa tokkoo amata 5 yoo jenne mucaa amata 5tiif adult dose miligiraama 500 irraa barbaadi yoo siin jee umriin mucaa sanii amata 5 baay'isuu miligiraama 500 san yeroo amata 5 sanii ta'uu 12 gootee walii farta jechuudha. Kabiraa formulaan biraa diiliingii formulaa jaaniini. Kunis child dose adult dose san isa miligiraamaan sii kenne san baay'isuu umrii mucaa sanii amataan hiruu 20 goota. Kunis formulaa biraati. Kabiraa Clarke formulaadhaan jira. Clarke formulaan kun infant doseedhaafi. Adult dose san baay'isuu weeyitii mucaa sanii paawundiidhaan IBS jechuudha. Paawundiidhaan gootee kiiloo san gara paawundiitti jijjiirta. Hiruu 150 goota. Egaa kiiloon takka IBS meeqa? Kiiloon takka paawundii 2.2 booda 150 firta. Factor affecting dose keessa lammaffaan seksi saala. Some drugs female need smaller dose than male. Dawaa garii dubartoonni dhiirarra doozii xiqqaa barbaadan. Sababni isaa maaliif? Due to high fat content. Faatiin isaanii guddaa waan ta'eef increase fat in the body is low rate of oxidation. Faatiin isaanii guddaa waan ta'eef qaama keessanii tura. Reetiin inni oxidation in the reduction geggeessu metaboolizimiin isaanii waan soota deemuuf drug effectiin isaanirratti guddaa ta'uu danda'a. Kan warreen dhiiraa irratti homaa godhuu hin dandeenye warra dubartootaa miidhuu danda'a. Inni biraa effect of sex hormone. Hormoonii dubartootaa estrogenii. Oliver microsomal enzyme inhibitor. Hormoonii estrogeniin kun microsomal enzyme liverii keessa jiru inhibit godhuu waan danda'uuf metaboolizimii dhorkuu danda'a. Kabiraa some drug is avoided during pregnancy and lactation. Akkasumas dawaan gariin yeroo ulfaatii fi harma hoosisan ni dhorkama. Inni sadaffaadhaa factor affecting keessaa route of administration karaalee ittiin kennaman. IVs greater than IM saffisa isaa yoo ilaalle bioavailability isaatis yoo ilaalle jechuudha. IVs greater than IM greater than subcutaneous ka xumuraa oraalidha. Inni afuraffaa time of administration yeroo kennamu. Irritant drug yoo taate dawaa nama bilbilchufaa yoo taate better taken after meal
nyaataa booda yoo fudhatan barbaachisa. Fakkeenyaaf aspiriinii fa'a. Central nervous system stimulant drug dawaalee sammuu nama kakaasan kan nama mirqaansuu danda'an should not be given at night. Yeroo halkaniin fudhataman. Maaliif? They may cause insomnia. Hirriba fa'aa nama dhorkuu danda'an. Fakkeenyaaf dawaan akka ifediriinii fa'aa central nervous system kan stimulate godha. Hirriba nama dhorkuu danda'a. Kan biraa genetic abnormality dha. Drug idiosyncrasy jedhaniin. Drug idiosyncrasy jechuun abnormal reaction due to genetic abnormality. Sababa rakkoo uumamaatiin namticha san keessa jiru wal nyaatinsa nama kaan irratti hin geggeessine jechuudha dawaan. Fakkeenyaaf Primaquine, sulfur and chloramphenicol drug may induce hemolytic anemia. Anemia caccabuu RBCdha nama fiduu danda'a. Warreen kamirratti? Warreen glucose 6 phosphate dehydrogenase enzyme deficiency qabu. G6PD kana warreen hanqina isaanii qabu. Enzymiin kun dalagaan isaa maali? Protect RBC from damage. RBC kun akka hin caccabne dhorka. Warreen hanqina kanaa qaban yoo dawaa kana fudhatan hemolytic anemiaatti fida. G6PD enzymiin kun dalagaan isaa NADP kana NADPH tti jijjiireeti detoxification of drugidha. Detoxificationidhaaf enzymiin kun dalagaan isaa enzymii kana toxikii waan ta'eef bishaan waan ta'e baasuudhaaf. Yoo enzymiin kun hin jiraanne rakkoorra geessisuu danda'a jechuudha namoota kanarra. Inni jahaffaadha hypersusceptibility dha. Hypersusceptibility jechuun supersensitivity jechuudha. Garmalee ol kaka'u drug intolerance dawaa dadhabuu. The greater response to adrenaline in thyrotoxic patient. Warreen thyrotoxicii qaban thyroid hormone kun garmalee maddu. Adrenalinii kanaaf deebisaan isaanii guddaadha. Drug intolerance is commonly observed in infant. Ijoollee irratti hedduminaan mul'ata. Because metabolism and excretion is not fully developed. Sirni kun hedduu waan hin guddatiniif isaanirra baay'inaan mul'ata. Kan biraa allergiidha. Hypersensitivity jechuudha. Hypersensitivity fi supersensitivity garaagara. Hypersensitivity jechuun histaaminiidhaatu hedduu wal lakkifama jechuudha. Drug allergy. Antibody antigen interaction. Dawaa sanii wajjin antibodiin kaka. Yeroo san histaaminiin gad lakkifama. Mallattoon nama sanirra mul'atu anaphylaxisiidha. Anaphylactic shockii fa'aa mul'ata. Mallattoon anaphylaxisiidha. Mallattoon drug allergiidha tokkoffaan skin reactionidha. Qaama irratti waa faffaca'uu fa'aa, qaama fa'aa ilkeessuu, laydaa fa'aa, hafuura fa'aa baafachuu dadhabuu, asthmatic attack fa'aa. Fakkeenyaaf impatient sensitive to penicillin. Warreen penicillin fa'aadhaaf wajjin allergy ta'an mallattoo kanaa kana irra mul'isa. Inni saddeetaffaa toleraansiidha. Toleransii jechuun dawaa san dandahuu jechuudha. Failure to responsiveness to usual dose. Hanga duraan fudhattu sun si sossoosuu dadhabu jechuun hangi duraan sirraa wayyeessu sun sirraa wayyeessuu didu. Types of tolerance congenital tolerance jira uumamaa. Racial jechuun sanyummaa. Fakkeenyaaf ephedrine is not mydriatic and negrose. Warreen negrosii ta'an warreen kana mydriatisittiin fidu. Ijarratti dhiibbaan fidu ephedrine warreen sanyiin isaanii kana taate. Species sanyii yoo ilaalle immoo rabbits. Rabbitiin illeettiin tolerate large amounts of belladonna.
Beelaadoonaa kana hedduu ni dandeessi. Duutuu atiroopiin stress enzyme. Enzaayimii atiroopiin stress jedhamu kan isa kana bulleessuutu raabit liivarii keessa jira. Kanaaf muka kana hedduu yoo nyaattee sumaan godhu. Plasma which is rapidly detoxification of atropine. Ammoo isa kana namni yoo tuqe atropiniin kun dhahannaa onnee fa'aa dabala. Kabira individual genetic factor are possibly involved. Shanyummaanis dawaa kana keessatti hirmaannaa guddaa qabdi. Acquired tolerance dha. Acquired tolerance jechuun kuni ka barbaadamu dandeessa ka barbaadamu increase dose to obtain original effect. Hamma isaa dabaluu effectii duraanii san bakka saniin gahe jechuudhaaf hamma isaa dabaluu. Cross tolerance dha jira. Wajjin wal baree hangi sunumaan godhuu fi fakkeenyaaf anti anxiety drug dawaa farra cinqiidhaatii fi dawaa hirriibaa fa'aa hanga duraan fudhaturra dabalu. Tachyphylaxis. Tachyphylaxis jechuun sudden increase blood pressure fa'aa fida. Then decrease. Tachyphylaxis jechuun dafee ol kaasee ammas goggosuma san gad deebisa jechuudha. Kabira baakteeriyaa resistance illeen haala kanaan dhufu. Wajjin wal baruu jechuudha. Dawaadhaan wajjin baakteeriyaa wal baruu. Mechanism of acquired tolerance akkamitti dawaa kanaa wajjin qaamni wal bara. Drug desensitization jechuun dawaa kanaaf sossoobuu akkamitti qaamni rakkoo lamarraa tokkoffaa receptor mediated dha. Lammaffaan non receptorii. Receptor mediated loss of receptor function. Receptor santu dalagaa dhiise. Takka ammoo lakkoofsa receptor santu irratti. Reduction of receptor number. Non receptor mediation physiological adaptation dha qaamaa wajjin wal bare. Reduction of receptor coupled signaling. Ergaa duraan ergu santu hanga santu gad xiqqaate. Reduction of drug concentration. Qabiyyee dawaa saniitiitu cimina dawaa santu irratti. Changing kinetics of drug. Sochii dawaa santu jijjiirama. Kabira drug dependency dha. Drug dependency jechuun dawaa kanarratti hundaa'uu jechuudha. Jechuun dawaa kanaa wajji malee sosoobuu dadhabuu. It is usually occur with CNS acting drug. Dawaalee sammuu irratti dalagan fa'aa hedduminaan kana qaban. Dawaa kanarratti hundaa'uu. It is phenomena related to tolerance. Tolerance amma laalle kana wajjin hidhata qaba. It involves certain degree of tissue adaptation. Tissue dhaatiitu tissue qaama keessa jirtu kanaatu isa kana bari. Withdrawal of drugs could produce certain unpleasant symptoms. Dawaalee kana dhiisuun mallattoolee ittiin tollee itti mul'ata. Haraaraa jechuudha. Habituation fi addiction dha jira. Habituation jechuun yooniif dhiiftee hawaasa irratti shitu jechuu. Fakkeenyaaf sigaaraa fa'aa buna fa'aa duraan dhugaa turtee amala godhattee yooniif har'a dhiifte mataa fa'aa dhukkuba. Mild degree of drug dependency jaaniin kun hamaadhaa miti garuu jiddu gala. Psychic dependency dha sammuu tanaatiitu irratti hidhamee jira. Isin malee sossootu. When drug is stopped dawaa kana yeroo adda murte develop some emotional distress. Cinqiidhaas dhufa. For relative short period yeroo muraasa. Fakkeenyi isaa smokingiidhaa fi kooffii fa'aadha. Addictioniin ammoo more serious dha. Isa kana ammoo hojii malee sochootu. Psychic and physical dependency dha qabda. Sammuunis qaamni keetis isaa wajjin walitti hidhama. When drug is stopped withdrawal symptoms irra mul'ata. Mallattoo nama waan san dhiisee harka fa'aas hollata. Reverse normal pharmacological action. Yooniif isatti deebite malee
qaamni keessiin hojjetu. Amma warreen baala sammuu namaa adoocchan baran faana kan moorfiin faa, heerooyin faa. Kabira drug interactionidha. Drug interaction jechuun after drug administration eega dawaa kennite pharmacokinetic interactionidha jira sochii dawaan kun taasisu kana keessa walitti dhufeenyaa jira. Jalqaba maal laalle absorptionidha jira xuuxamiinsa. Absorptionii kana jala hamma inni xuuxamee gastric emptying rate ilaallee turre hamma garaacha kana keessa inni qullatu. Atropine is decrease absorption of paracetamol. Atropiniin xuuxamiinsa paracetamolidha ni xiqqeessa jira. Sababni isaa maaliifi due to decrease gastric emptying rate hanga garaachi kun qullatu waan gad xiqqeessuuf. pH of site of absorption. pH bakka itti xuuxamu. Weak acid drugiin eessatti xuuxama jenna? Garaacha keessatti baay'inaan xuuxama. Weak base drug is more absorbed in intestine. Marrimaan keessatti hedduu xuuxama. Kabira presence of food and the other drug in GIT. Garaacha keessa nyaataa fi wantoota dawaaleen biraa jiraachuun xuuxamiinsa irratti dhiibbaa fiduu dandeessi. Distributionii yoo ilaalle faffaca'iinsa. Aspirin is displace oral anticoagulant. Bakka bu'a. Aspiriniin kun oral anticoagulant dawaalee dhiiga kan tarsuu danda'an. Fi oral hypoglycemic from their plasma binding site. Bakka isaan itti maxxanan irraa if duraa yaaseeti ofiitti maxxanu. Kana booda increase activity of anticoagulant and oral hypoglycemic drug. Sochii isaanii tana dalagaa isaanii tana qaama keessatti heddummeessa. Bakka silaatti isaan itti maxxananii yaasee jechuudha. Kabira metabolism. Dawaalee HME inducer jenneen liverii keessatti enzaayimii warreen kakaasanii fi warreen inhibit godhan. Phenytoin faan dawaalee metabolismii dawaadhaa warreen dabaluu danda'an enzaayimii kana waan induce godhan. Cimetidiniin ammoo decrease metabolism of drug. Dawaalee H metabolize inducerii kana warreen inhibit godhan dawaalee kana metabolismii isaanii gad xiqqeessuu danda'an. Inni afuraffaa excretionii. Excretionii hangi dawaan kun bahu pronesiriin excretionii penicilliniidhaa gad xiqqeessa jira. Kabiraa pH change jijjiiramuun pHdhaa kan fincaanii. Acidification of urine is increase excretion of weak base drug jedha. Yoonii fi fincaan kun acidummaa isaanii pH isaanii yoo gara acidiitti jijjiirame dawaaleen weak base ta'an hedduminaan akka bahan taasisa. Pharmacodynamic interaction keessatti fakkiijoon isa kana. Drug interacting with another drug when presence of both in the body jedha. Yoggaa dawaan kun lamaan qaama keessa jiran dawaan kun walitti dhufa. Wal dhufeeti wal loluu danda'a. If increase in drug effect yoonii fi effectii dawaadhaa ka dabalu taate waa sadiin keessaa tokko jennaan. Takka addition jennaan yookaan synergism jennaan yookaan potentiation jennaan. Addition jechuun kun egaa akka herregaatti akka seera aljabraatti sum of two drug effect jechuudha. 1 plus 1 in 2 ta'u. Dawaan sun hoggaa walitti dabalame walqixa tahaa 2 ta'u. Fakkeenyaaf acetylcholiinii fi histaminiin yeroo walitti dhufe contraction intestiniidhaa kanarratti ni dabala jechuudha. Dalagaa kopha kopha dalaganii miti. Summation jedhanii walitti hidhamu. Synergismiin combination effect is more than algebraic sum. Ida'amiinsa silaa takka ida'uu takkaa lamaa kanaa oli yookaan walitti dhufan synergism jedhanii. Takka ida'uun takka lamaa oli jechuudha.
Fakkeenyaaf itaanooliidhaa fi baarbitureetii hoggaa waliin daballe siivar dipireeshinii fida. Seentaraan nervous systemii dipirees godhan. Kan biraa potentiationiidha. Potentiation jechuun drug which increase effect of other drug. Dawaa effektii dawaa kaanii dabalu. 0+1 greater than 1 ta'u. Dawaan tokkumatti jiraachuun effektii dawaa kaanii hedduu dabaluu jechuudha. Potentiation jaaniin. Fiisostigmiin plus aseetaayilkooliin yoo wajjin fudhatame dalagaa isa tokkooti hedduu dabala. Yoo effektiin isaanii dabalte sadiin kana keessaa tokko ta'a. Dawaan lama wajjin fudhatame. Yoo effektiin isaanii gad irratu taate immoo if decreased in drug effect antagonism jaaniin walii faallaa. Antagonismiin kun chemical antagonismii jira. Chemical antagonism jechuun chemical interaction between two drug decrease absorption. Walitti dhufee xuuxamiinsa wal dhorka. Hepaariiniidhaa fi pirootaamiin salfeetii fa'aa waliin fudhatan xuuxamuu wal dhorka. Kun chemical antagonism jaaniin. Physiological or functional antagonism mean two drugs act on two different receptors, different mechanism of action, different effect. Dawaa receptor garaagaraa irra dalagu, kan akka garaagaraatti dalagu, kan dalagaa garaagaraa dalagu. Fakkeenyaaf adrenaaliiniidhaa fi istaaminii yoo fudhanne isaan lachuu receptor garaagaraa irra dalagan. Bakki isaan itti dalagan ammoo receptor tokko beettaatu irra dalaga. Kun ammoo istaamin waanidha. Waan isaan dalaganii waliif haala. Tokko broncho dilation godha, tokko broncho constriction godha. Asuma wal dhorkaa oolan jechuudha. Functional antagonism jaaniin. Adrenaaliiniidhaa fi istaaminii waliin fudhatan. Adrenaaliiniin dilate godha, istaaminiin constrict godha, dalagaa wal dhorkan jechuudha. Kan biraa pharmacological antagonism. Pharmacological antagonism jechuun dawaa lama kan receptor wal fakkaatu irra dalagu. But one of them is agonist, other is antagonist. Receptor wal fakkaatu makiinaa wal fakkaatuun deemuu barbaadanii tokko faallaa isa tokkooti. Isaan kun bakka lamatti adda bahan. Kompetitiiviidhaa fi non kompetitiiviidhaa jira. Warreen osoo bootaatti hin rakkifne faallaa isaan kanaa dalaguu fi kabootaatti rakkisee dura qabatu bakka sana. Non kompetitiiv kan jaaniin orgaanofosfeetii fa'a. Orgaanofosfeetii isa aseetaayilkooliin. Aseetaayilkooliiniidhaa fi dawaalee orgaanofosfeetii waliin kennite kana majjeesanii orgaanofosfeetonni kun summii jechuudha. Non kompetitiiviidha enzaayimuma silaa dalagaa aseetaayilkooliinii kana balleessisanii dhorkan. Kompetitiiviin ammoo atiroopiiniidhaa fi aseetaayilkooliin fa'aa waliin kennite. Kun receptor irra wal lolan. Pharmacological antagonism jechuun akkana. Kanaafuu introductionii pharmacologiidhaa xumurree sagantaatti aantu irratti autonomic nervous system pharmacology kajuu waliin ilaalla.